5 squarein 25 taati 25 hir'isuun 2 meeqa 23 jechuudha akkasittiin xumurtu. Yooyaa harka fuuni Faayisaa Tafariiti barataa Addis Ababaa Yuunivarsiitii irraa Maatimaatiksii kutaa 11ffaa isiniif qabadhee dhiyaadheera. Waliin itti fufnaa nu hordofaa. Chapter 1 keessatti kan waliin ilaallu Relations and Functions jedha. Yoo akkasitti ilaaltan peejiin isaa guddaa isinitti fakkaata. Garuu mooraa yuunivarsiitii giddu galeeffattanii yoo adeemtan kitaabilee fuula 1000 ol qaba waan barattaniif chapterii kana akka mooraa yuunivarsiitiitti yeroo dubbisamu guyyaa tokkotti xumuramaa jechuudha. So it is not broad. Akkasitti yaaduu qabdu jechuudha. Let's continue from chapter 1 which says relations and functions. Hariiroo fi functionoota jechuudha. Ani yaadadha kutaa jaatti barachuu barnoota kana jalqabu keenya. Barattoonni keenya yeroo baay'ee isaan kana dubbisuu ni sanafu yookaan ni jibbu. Kanaaf iyyuu isin immoo dubbisuu qabdu jechuudha. Garuu unit contentii fi product unity kana as jalatti yeroo waliin ilaallu baay'een isaa isiniif galu. Kitaabni kamiyyuu introductioniitiin jalqaba. Introduction yoo dubbisaan jireenya keessan guyyuu keessatti wantoota isin maatii wajjin wal qabatee ilaaltanidha. Kanaaf iyyuu isaaniinis dubbisuu hin dagatinaa. Akka fakkeenyaatti in your daily life jedha. Jireenya kee guyyaa guyyaa keessatti you come across many patterns that characterize relationship between individuals such as brother and sister, father and daughter, or son, teacher and student, etc. Waa'ee relationship function ilaalaa jirra miti ree eejoon jireenya kee guyyaa keessatti wantoota hariiroo qaban argitaa kan akka obboleessaa obboleettii, abbaaf ilmaa, abbaaf hintalaa, barsiisaa fi barataa hariiroo isaan qaban jechuudha. So kana qabatee wantoota isin revise gootan isinitti hima. Revise jechuun wantoota isin irra deebitan kana dura barattan jechuudha. Kan akka relationii, kan akka domainii, kan akka range relation jechuudha. Darbe immoo graafota isaanii coordinate plane fayyadamtanii akka isin ibsitan isinitti dubbata. Itti aansee activity-dha. Activity-n keenya maal jedhaa? Yoo xiqqaatee hariiroo kan ta'an maatii keessatti 5 dubbadhu isiniin jedha. Abbaa keessanii fi akaakayyuu keessan, isinii fi abbaa keessan, isinii fi immaa keessan, isinii fi obbolaawwan keessan. Akkasittiin isinii fi soddoolii yoo jettan kun maalidha? Hariiroo productii jedhama. Seennaa jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo lammaffaarra kan jiru find all subsets of A cross B jedha. A cross B kan jettu kuni coordinate Cartesian product subset yeroo barreessitan immoo akkamitti barreessitu? A kana hunduma isaa irra raabsitu, 2 kanas isuma hunduma isaa irra raabsitu jechuudha. So A cross B keenya ni qixxaataa jedhee ammasitti isinii barreessa. 2, A jedha. 2, A jedhe. Akkuma isinitti meekee 2 koo amma A'tti firoomtee jirti jechuudha. Itti aansitee immoo B'tti firoomti. 2, B jedha. Fixee jira jechuudha. A'n koo 2 koo A'ttis firoomteetti, 2 koo B'ttis firoomteetti jechuudha. Itti aansee yoo 3, A fi 3, A time again 3, B jedha. B'nis 3nis lamaan isaatti firooma. This is A cross B jechuudha. B irra kan jiru immoo the set of first and the set of second coordinates jedha. Warreen kun coordinateota yoo ta'anii firstiin isaa jechuun warreen jalqaba irratti argaman jechuudha.
warreen jalqaba irratti kanneen akka asiitiin lamni gaddoo lama jirti. Asis 2, asii immoo 3, asis 3 jechuudha. Warra si'a lama dhufan si'a lama barreessitan. First coordinatein gabaabumatti A yoo ta'u, second coordinatein immoo B dha. As keessatti kun doomeenii jedhama. Doomeenii jenna. Keenya jechuudha relationii keessatti. Function if relation adda addaa yoo booddee isinitti himan malee. Kana immoo maal jennaa? Codomain jenna. Range fi codomain immoo adda addaa. Codomain jechuun B guutummaa isaa kan qabatu yeroo ta'u, range immoo function keessatti ibsama. Akkuma activity irraa ilaaltanii jedha relationshipin individualota lamaan gidduutti argamaa jedha. Individualota kan akka abbaa fi ilmaa, ibbaa fi hintalaa fi ilmaan hintalaa fi haadhaa fi ilmaa akkuma jennu. Then itti aanu immoo all the non-empty subset of A cross B are sets of ordered jedhama. Ordered jechuun 2, A akkuma isiniin jedhe 2, B akkuma isiniin jedhe set of ordered isaaniin jennaa jechuudha. Kanaaf iyyuu non-empty jechuun immoo duwwaa ta'uu hin qabu seetiin keessaa jechuudha. Akka fakkeenyaatti seetiin kun A'n kun empty seetiidha jechuun akkasittiin bifa kanaatiin keessu. Yookaan empty seetii jechuun inni kun akka kanaatti barreeffama. Sonan empty seetii ta'uu qabaa jechuudha. Maaltu set ordered keessaan jechuudha. Notiin keenya immoo any set of ordered pairs as relation jedha. Relationiin ordered pairs kamiyyuuti. A, B jennee ibsinu sana inni maal jedhama? Set of ordered pairs. Definitionii tokko tuqaa tokko baay'ee isaa kan ibsaa turredha. Definitioniin tokko tuqaa tokko seetiin lama isiniif kenname isaanis A fi B kan jedhaman jechuudha. Set ordered pairsiin R kan jedhamu X, Y yookaan A, B isiniin jedhee ture miti yaa X, Y yoo isaan lamaan isiniif kennamanii X'ini miseensa A'ti. X'ini asiiti miseensa A'ti, Y immoo miseensa B'ti. Then A cross B'n maal jedhama? Relation from A to B jedhama jechuudha. Isaan kun maal jedhamu? Relation A to from B jedhama. X'ini first component or coordinate jedhama. X'in koo first component, Y koo immoo second component or coordinate jenna jechuudha. X, Y keessatti. Isheen kun definitioniin ishee baay'ee salphoodha jechuudha. Ammas given relation from A to B A irratti kan ibsamtee jirtu ishee kana jechuudha. A irratti kan ibsamtee jirtu first componentisiin yookaan coordinates of relation R'ni maal jedhamu? Domain jedhamu. Isuma isin ibsee ture jechuudha. Which is denoted by dom of R jenna. Nitti aanaa jiru immoo the set of all the second components or coordinates of elements R is called range jedhama. Garaa biraa immoo codomain jechuu ni dandeessu. Garaagarummaa codomainii fi range maalidha waan jettanii? Codomainiin B hunduma isaa dabalata. Codomainiin B hunduma isaa dabalata. Inni itti aanaa jiru immoo rangein keenyi subset of maalidha? Rangein subset of codomainiti. So codomainii fi range adda baasaa. Kun kanuma durayyuu barannee jirraa jechuudha. Definitionii keessatti waan barannee jirudha. Waan biraan ani itti isiniif dabalu seetiin tokko mataa isaa irratti yoo seetii A qofa qabdu ta'ee A cross A jechuus ni dandeessu. Eenyu relationii keessan relationiin subset of A cross A ta'uu ni danda'a. Kun maal jedhama? The set A onto A jedhama. A onto A jedhama. Inni A cross B immoo A into jedhama. Garaagarummaan isaa into fi O dha. Garaagarummaan isaa A into B jedhama jechuudha. Example nuuf fudhatee jira. Example nuuf fudhatee jiru domain of range barbaadee jedha. Domain jechuun miseensota jalqabaa barreessitu
asii 45, 48, 41, 46, 50. Miseensi irra deebi'ee yeroo ta'u jiraatee si'a lama barreessitan. Akka fakkeenyaatti 45 jedhee ammas 45 iddoo biraatu jiraateera ta'e naannoo kana 45 koomaa 80 ta'u jedheera ta'e 45 si'a lama jira mitiire 45 tokko isaa fudhattu jechuudha. There shouldn't be redundancy kan jedhus ni jira. Miseensi irra deebi'ee barreeffamuu hin qabu. Isin 45 48 jettanii isaan kana maal jettuu doomeenii jettanii barreessitu. Warra hafan immoo warra miseensota jalqabaa lammataa ta'an immoo kan akka 65 kan akka 68 kan akka 62 isaan immoo maal jennaa reenjii jenna jechuudha. Koordineetota lammataa reenjii jenna jechuudha. Kitaabni keenyis isinii barreessee jira. Tartiibessa yeroo isinii barreessu inni immoo 41 irraa isiniif jalqabaa jechuudha. Miseensa xiqqaarraa kaasee gara guddaatti. Inni kan biraan immoo miseensi kamiyyuu yoo wal keessa fuudhame hin qabu. Rakkina uumu hin qabu. You shouldn't forget that the order of coordinates doesn't matter. Reenjii keenyas bifa tartiibaatiin nu barreessee jira. Yookaan second coordinateota tartiibaan nu barreessee jira. Notice ordered pairing isiniif kennamee X'n keenya first component yookaan coordinate jedhama jennirraa Y'in keenya immoo second component or second coordinate of ordered pairing jedhamanirra. Waanuma gubbaatti ibsinee kaan isiniif ibsaa jira jechuudha inni kun. Hiikaa first coordinate fi second coordinate isinitti himaa jechuudha. Yaa X'n maal akka jedhamu Y'in maal akka jedhamu isaaniin nuti immoo amma ilaalleerra. Lammaffaarra kan jiru immoo for an ordered pair X, Y order is important. That is X, Y is equals to Y is equals to X only when X is equals to Y isiniin jedha. Akka fakkeenyaatti yoo A'n koo A, B xiqqoo qaba yoo ta'e A, B xiqqoo qaba yoo ta'e B'n koo immoo ni qixxaata A, Y qaba yoo ta'e order inni jedhu as keessatti A, Y jennee jalqabna mitiire yeroo jalqabnu A, Y jenna A cross B keenya jechuudha. A cross B keenya A, B jedhee jalqaba. Isa boodatti aansitanii yoo barbaachisaa ta'e immoo A, jechuu dandeessu. A jettu. Asii A'n koo lamaanitti firoomaa jirti jechuudha. A'n koo asittis firoomseera asittis firoomseen jira jechuudha akkasidha. Yeroo order isiniin jedhu immoo Y'ii fi A kana wal jala fuudhuu hin qabdan. Sababni isaas reenjii fi maal wal keessa fuutu yeroo akkasii waan ta'eedhaaf reenjii fi doomeenii wal keessa fuutu waan ta'eedhaaf. Garuu kan isin wal keessa fuudhuu dandeessan eenyudha? Asiiti A fi as kanaati A fi A keessanidha. Which is defined under what? Under sub-article of Roman number 2. X, Y wal jala fuudhamuu kan danda'u asiiti X, Y amtiire Y, X. Kan inni ta'u yoo X fi Y wal qixa ta'edha jechuudha. Haala wal fakkaatuun asiiti A fi A qaba. Asii isheen kun X dha. Isheen kun immoo Y dha jechuudha. So Y fi X kos kanaati yoo wal jijjiireyyuu A fi A koo wal qixa waan ta'aniif it doesn't matter jechuudha. Roman number 2 irratti ibsame kan jiru ordered pair A, B fi C, D yoo jiraatan A, B wal qixadha jechuun A fi C dirqama wal qixa ta'uu qabu. Darbee immoo B fi D wal qixa ta'uu qabu. Unless otherwise they are not the same jechuudha. Ordered pairing koo 1,2 yoo ta'e 1,2 kun dirqama lakkoofsa biraatti wal qixxaachuu qaba taanaan inni itti aanee jirus 1,2 ta'uu qaba jechuudha. Kun A'dha. Zen asii immoo isheen kun C yoo taate C'tti wal qixa ta'uu qabdi. Itti aanee immoo lamni koo C'tti lamatti wal qixa ta'uu qabdi jechuudha. If and only if jechuun yoo akkas ta'e qofa jechuutti hiikama. Example sadaffaarra jiru immoo bifa faankishiniidhaan isiniif kenna jira. Doomeenii keessanii lakkoofsa murtooftuu isiniif kenneera. Lakkoofsonni inni isiniif kenneeru negatiiva 2 hanga poozitiiva 2tti isiniif kennee jira. X1 kana kaa fuutanii maal gootu kunoos keessa buuftu jechuudha tokko isaanii. Negatiiva 2 iskuweer yeroo gootan 4 ta'a jechuudha. Koordineetiin keessan yookaan rileeshiniin keessan akkam tarii yoonaan jettanii
isa kana banattu 4 negatiiva 2,4 ta'a. Sababni isaas inni kun x dha miti jalqaba barreeffamaa jedheera. Y'n keessan immoo x square dha. Y'n keessan x square dha jechuun bakka y x square buusi jechuudha. Negatiiva 2,4 jettanii jalqabdu jechuudha. Itti aansitanii immoo negatiiva 1 keessa buufattu. Negatiiva 1,4 jedhaa jechuudha. Itti aansitanii immoo 0 buufattu. Negatiiva 1 buufanneerra. Itti aansee immoo 0 buufadha. 0 whole square godhaa jechuudha. 0,0 ta'a jechuudha. 0 square yeroo gootan 0 kenna. 1 square yeroo gootan 1 square yeroo gootan immoo 1 ta'a. So 1,1 ta'a. Asii dogoggoraan uumee jiru. Negatiiva 1 square yeroo gootan maal ture? 1 ture. Negatiiva 1,1. Itti aansee yoo 2 square gootu 2 square yeroo gootan immoo 4 ta'a jechuudha. So 2,4 jechuudha. Hariiroon keessan kana fakkaata. Inni isiniif kaa'ee jira negatiiva 2,4, negatiiva 1,1, 0,0, 1,1, 2,4. They are the same with this one. Kana wajjiniin walqixadha. Doomeenii fi reenjiin keessan immoo salphaadha. Doomeenii barbaadisanii jedhennaan second coordinate dha kan isin barbaadan. Second coordinates jechuun isa salphateeru keessaa asii 4 qabdu, asii 1 qabdu, asii 0 qabdu, 1 fi 4 irra deebi'anii jiru. Irra deebitanii barreessitanii isin jedheera isaaniin. So xiqqaarraa roon jalqabu 0 jedha. So 0 fudheera waan ta'eef raayitiin godha. 1 jedhatti aansee immoo 1 fudheera waan ta'eef raayitiin jedha. 4 jedhatti aansee immoo 4 fudheera waan ta'eef raayitiin jedha. Zin warra afaan ilaala. 1 yoon jedhe fudheera waan ta'eef nan dhiisa asiitii. 4 yoon jedhe fudheera waan ta'eef nan dhiisa asiitii. So inni kun maalidha? Warri kun jechuudha. Warri kun ranges jenna jechuudha. Range jechuun second coordinate entire warra kana range. Doomeniin keessan immoo warra kamidha? Kunoo asiitii x keenya suma jalqabanuuf kennu guutummaa isaaniitii jechuudha. Irra deebii siin qaba waan ta'eef isaan akkuma jiraniin barreessitu. Mi'a ilaalu. Kun relationidha. Doomeenii keessan ila kunooti kan inni isiniif kennu. X guutummaa mashee isiniif kennee jira. First coordinate jechuudha. Range keessan immoo kun irra hin deddeebine. Akkuma nuti irra hin deddeebiin isiniif barreessee innis utuu irra hin deddeebiin isiniif barreessee jira. Exercise 1.1 Exercise 1.1 inni tokkoffaa irratti relation nuuf kenneera. Doomeenii fi range barbaadii nuun jedha. Doomeenii jechuun first coordinateota list gootu, range jechuun immoo second coordinate list gootu jechuudha. First coordinateota asiitii tokko nan qaba. Then yerooni domain of dom of array list isiniif godhu 1, 2, 2 1 is 2 fudheera jechuudha. Negative 2 osoo hin taane 2. Itti aanee immoo 10 nan qaba. 10 itti aanee immoo 5 nan qaba. 5 10 fudheera waan ta'eef nan dhiisa jechuudha. Kun maal jedhama? Domains jedhama. Range. Rangein combo range of array combo ni qixxaata. Second coordinateota fudha. Second coordinate asiitii tokko, negatiiva 2, 20, 25, 100. Tokko, negatiiva 2, 20, 25, 100. Teebilii kun immoo rileeshinii isaanii jalqaba uummattu. Rileeshinii Ingilishii keessan ET yoo bakka buufattan, maatisii keessan MET yoo bakka buufattan, fiiziksii keessan PT yoo bakka buufattan, keemistirii CI yoo bakka buufattanii. Rileeshiniin keessan akkamitti barreeffama ree? Rileeshiniin kooni qixxaataa mallattoo kanan banadhaa. E,89 jedha. Sababni isaas Ingilishii fi 89 wal faana jira waan ta'eedhaaf. Itti aansee immoo M,
91 jedha. Sababni isaas emmiin koo 91tti firoomeera waan ta'eedhaaf maatimaatiksiin koo 91tti firoomeera. Dhi'aansee P koomaa 88 P koomaa 88 walittan firoomsa. Sababni isaas fiiziksiin 88 then C koomaa 90. What about range and domain? Domainiin isaa warra jalqabaa kan hunda isaanii jechuudha. Sababiin isaa asiitii han jalqabarra jijjiiruu isaan waan ta'eef jechuudha. P'nis C'nis lammiinis C'nis jalqabarra jiru kana doomeenii jettu. Warra asirra jiran immoo yeroo listi gootan isaan immoo reenjiidha jechuudha. Kennee jira. Gaaffii sadaffaa bifa faankishiniidhaan isiniif kennaa jira. X square minus 2 doomeenii keessan immoo maal isiniif kennaa? Kana isiniif kennaa jira. Jalqaba all elements of array list goonaa taansnee doomeenii fi reenjii barbaannaa jechuudha. Let's do with together. Relationii keessan kana isiniif kenneera. Kan nurraa eegamu relationii hunda list goonaa jechuudha. Zero keenyaa hunduma isaa koomaa gootanii kana keessa buuftuu jechuudha. Lakkoofsota keessan lakkoofsota keessan hunda isaanii as keessa buuftuu jechuudha. As keessa buuftanii solve gootu. Sammoo haa kan jedhu wajjin ilaalaa deemna. So relationiin keessan ni qixxaata yeroo barreessitan mallattoo ishee kana banattu mallattoo relationii banattu jechuudha. Kam taaree 0,0 as keessan buufadha. 0 achi keessa buufadheen y'n koo isa faana wal qixa waan ta'eedhaaf y'n kana faana wal qixa waan ta'eedhaaf x square minus 2 faana wal qixa waan ta'eef jechuudha. 0 the whole square minus 2 jechuudha. Which is equals to meeqanaaf kenniti 0 minus 2 ni qixxatti negatiiva 2 naaf laatte jechuudha. Koomaa negatiiva 2 jettu jechuudha. Itti aansitanii immoo tokko keessa buufattu. Tokko keessanis keessa buufattu. Tokko the whole square minus 2 jechuudha. Tokko the whole square meeqa isiniif kennaa? Tokko hir'isuun 2 negatiiva tokko isiniif kennaa jechuudha. Kanaafiyyuu tokko koomaa negatiiva tokko ta'a jechuudha relationiin keessan inni lammataa. Relationiin inni sadaffaanoo lamatu as keessa bu'a. Isas keessa buuftu. Semmoo keessa buuftan maal isiniif kennaa? 2 the whole square hir'isuun 2 4 isheen kun 4 taati waan ta'eedhaaf hir'isuun 2 ni qixxaata meeqa isiniif kennaa? 2 isiniif kennaa jechuudha. So 2 koomaa 2 ta'a. Inni itti aanee jiru 3 keessa buuftu. 3 as keessa buuftu jechuudha. 3 keessa buuftanii yeroo xumurtan 3 the whole square 3 the whole square minus 2 9 hir'isuu 2 ni qixxaata meeqa? 7 jechuudha. Kanaafuu 3,7 ta'a. Isa argattan jechuudha. Itti aansitanii 4 jettu. 4 keessanis eessa kee buuftu? As keessa buuftu waan ta'eef. Then 4 the whole square 16 hir'isuu 2 ni qixxaata meeqa? 14 jechuudha. 4,14 jettu. Itti aansitanii 5,20 taati isheenii 5 square 25 taati 25 hir'isuun 2 meeqa? 23 jechuudha. Akkasittiin xumurtu. Domain of this range this relationiin keessan ni qixxaata miseensota jalqabarra jirtu. Asii 0 asii itti aansee 1 2 3 4 5 jechuudha. Domain jechuun first coordinates jenneerra waan ta'eedhaaf. Then isaanii yeroo isinii barreessu domainiin keessan 0, 1, 2, 3, 4, 5 ta'a jechuudha. Reenjii relationii kanaa immoo maal ta'a? Koordineetota lammataati. Koordineetota lammataa asii negatiiva 2, negatiiva 1, 2, 7, 4, 23 jechuudha. Isaaniin barreessina.
negatiiva 2 koomaa negatiiva 1 koomaa 2 koomaa 7 koomaa 14 koomaa 23 kana fakkaata deebiin keessan jechuudha.